Akka biyyaatti mul'ata biyya kana jijjiiruu, misoomuu, guddachuu, badhaadhina dhugoomsuuf hawwii fi fedhiin mootummaa keenya hanqinoolee akka biyyaatti guddaa qabnu keessaa inni jalqabaaf inni tokko mana jireenyaati. Mana jireenyaa magaalaa keessattis baadiyyaa keessattis hanqinni sin jira. Innumti jirus immoo istaandaardiin isaa baay'ee gadi bu'aadha. Manni jira yoo ta'e ibsaan hin jiru. Ibsaan yoo jiraate bishaan hin jiru. Bishaan yoo jiraate manni fincaanii gahaa ta'e hin jiru. Bakka manni fincaanii jirutti immoo baayogaaziin hin jiru. Kana sirreessuuf magaalota baay'ee keessatti kooriidara jalqabnee jirra. Magaalonni keenya jijjiiramuu jalqabanii jiru. Ammas hojii baay'eetu nurraa eeggama. Haa ta'u iyyuu malee kan kanaan duraarraa waan fooyyee qabu akka biyyaatti, akka naannoo keenyaattis mul'achuu jalqabee jira. Baadiyyaa ceesisuu hin dandeenyu moo ta'e, uummanni keenya baay'ee kan jiru baadiyyaa keessa waan ta'eef, jireenya isaa fooyyessuu akka dandeenyuuf kooriidara baadiyyaa jennee hojii jalqabnee jirra. Akka Oromiyaatti bakka baay'eetti mannootiin akkasii ijaaramaa jiru. Kun moodeela. Abbootiin qabeenyaa, namoonni dhuunfaa bifa ijaaramaa ta'een kanarraa barumsa fudhachaa mana jiruuf mijataa ta'e, soolaariidhaan ibsaa kan qabu, saawwaniif namoonni gargar ba'anii kan itti jiraatan, mana fincaanii qulqulluu argachuu akka danda'amu, akkaataa kanaan babal'isaa gaafa deemnu fayyaan ijoollee keenya eeggamaa, waggaa 5, waggaa 10, waggaa 15 booddee jiruuf jireenya uummata keenyaa fooyya'aa, hawwiin keenya sunis dhugoomaa danda'a kan jedhu irraati hojiin akkasii kan jalqabame. Bakka kanatti biiroon addee Caaltuu isaanii mana moodeelaa 35 ta'u ijaaranii jiru. Moodeelli kun aanaa kana keessattis, godina kana keessattis, akka naannoottis babal'achaa deemuu qaba. Hojii kanaaf garuu addee Caaltuuf namoota ishee wajjin hojjetan hunda galateeffachuun barbaada. Qondaaltonni mootummaa bajeta mootummaa alatti namoota garaa garaarraa maallaqa sassaabanii uummata isaaniitiif waan fooyya'aa ta'e akkas ijaaruu danda'uun akka amalaatti amala haaraa yoo ta'e iyyuu, namni amantummaadhaan aangoon itti kennamee akka hojii uummata tajaajiluuf akka hojjetu carraa argate hundaaf waan toluudha. Gaafa carraa argannee uummata bulchinu lafa uummataa gurguruu, uummata rakkisuu, korraapshiniidhaan uummata boosisuu osoo hin taane, kadhannee mana ijaarree namoota akka sila laalle kan dadhabaa ta'an gargaaruu danda'uun carraa guddaadha. Akka siyaasaas gaariidha. Akka waaqaas immoo gaariidha. Namoonni aangoo irra jirru wanta akkasii hojjennee darbuun hunda keenya irraa waan eeggamuudha. Aangoon kun bara murtaa'aatti nuu kenname. Abbaan barbaade waggaa 1000 jiraachuu hin danda'u. Aangoon hin kennama, yeroo isaatti hin deema. Gaafa deemu gaabbuurraa gaafa carraan sun argame sanatti nama 5, 10, 20, 100 amma humna keenya jiruu uummata keenyaa tuqnee jijjiirree, nus gammannee uummata keenyas gammachiisnee, uummanni keenya gadadoodhaan boo'uu keessaa ba'ee eebbaan jaalalaan boo'uu akka danda'u gochuun carroomuu waan ta'eef, carraa guddaa waan ta'eef, namoonni aangoo irra jirtan, namoonni aanaa, godina, naannoo bulchitan wanta kana yeroo hunda laphee keessan keessa gochuu qabdu. Aangoon kun hin deema. Amma deemutti uummata keenya gargaarree hojii seenaaf darbu, dhalootaaf darbu hojjennee darbuu qabna. Harki keenya qulqulluu ta'e, lapheen keenya qulqulluu ta'e, uummata keenyaaf gaafa hojjechuutti kaanu wanta akkas miidhagu ilaaluu hin danda'amu. Uummata keenya irra gaafa hatuu jalqabnu wal jibbaa, wal boosisaa, wal cabsaa, tokkummaa keenya diigaa, akka biyyaatti bu'aa buufachuu qabnurra hafaa, dubatti hafaa waan deemnuuf, amala akkasii namoonni aangoo irra jirtan carraa argattan yeroo hunda yaaduu laphee keessan gochuu qabdu. Uummanni keenyas biyya akka Itoophiyaa guddaa kan ta'e kun, naannoon akka Oromiyaa guddaa ta'e kun waggaa tokkotti, waggaa lamatti jijjiiruun rakkisaadha. Fedhiin jiraachuu hin danda'a. Humni jiru garuu gahaa miti. Waliin taanee ida'amnee, inni humna qabu humna isaatiin, inni qarshii qabu qarshii isaatiin, inni yaada qabu yaada isaatiin waliin dhaabbachuu dandeenyee jennaan, adeemsa keenyatti jiruuf jireenya uummata keenyaa jijjiirree, uummata gammade, uummata bakka qulqulluutti oolee bulu arguu hin dandeenya waan ta'eef, tokkummaa keenya eeggachuu, nagaa keenya eeggachuu, waan dandeenyuun wal gargaaruu, walii wajjin dhaabbachuu, aadaa kanaan dura ture sana tursiisuu, bulchuun hunda keenya irraa kan eeggamu ta'a. Carraan guddaa nu dhufee jira. Bara baay'ee uummanni keenya namoota muudamanii lafa isaa gurguranii eenyummaa isaa, amantaa isaa, aadaa isaa, afaan isaa balleessaa turan sanarraa bahee, amma immoo ijoollee isaatiin haa xiqqaatu iyyuu malee wanta akkasii arguu jalqabuun keenya waan guddaadha. Kun itti fufaa akka deemuuf, jabaachaa akka deemuuf waliin dhaabbachuu qabna. Nageenya keenya saffisiisuu qabna. Tokkummaa keenya eeguu qabna. Amma dandeenyetti hojjechuu qabna. Naannoon kun biqiltuun dhaabbatee jennaan magariisa babbareedaa ta'e, fruitii dabalatee arguu waan danda'amuuf, amma danda'amaa ta'e qe'ee keenya eeggachuu, magaala keenya eeggachuu, mandara keenya eeggachuu, waliin dhaabbachuuf hojjechuun aadaa keenyaa ta'u, amma lubbuun keenya jirutti harka keenya, laphee keenya qulqulluu goone ummata keenya jijjiiruuf tattaaffii ni goona. Isinis jabaadhaa, waliin taanee biyya keenya jijjiirraa. Ayyaana gaarii, baga gammaddan, baga waliin gammanne jechuun barbaada.